Keenya nabiyyiin keenyas akkasuma. Qiblaan keenya tokkicha naannoftu lama. Seerri isaa, deemsi isaa, yaadni isaa tokkuma. Hundaa walitti deekunyoon obbolummaa nama qalbii qabu kunumti nuuni hima. Namni Rabbitti amane hundi walqixxuma. Sadarkaa imaanii qofaa wal jaalama. Sadarkaa imaanaa kan beeku Rabbumaa. Hin qabu shakkuma akkasii dubbiini nu badhaafte diriini rahmata keetiini. Amanuuf amanuu dhabuudhaan wal jaala. Jecha kana meeqa fageessaan alaala. Namni Rabbitti amane abbaa fedhe jaala. Walitti hin qixxaatu jedhe Rabbalaalaan. Namni Rabbiin dhabe deegaadha wallaala. Addunyaadhuma irratti asiifachuu taala. Bora akhiraa dhaqee dhandhama talaala. Ayyaa waa wallaala. Maaluma godhaniif nu badhaafte diini rahmata keetiini. Mee nama Rabbi isaatti amanee ilaala. Waan akhiraa yaada, waan duniyaa jaala. Yaada isaa dheeressee fageenyatti ilaala. Amrii kamuu islaamummaadhaan madaala. Sharri namatti yaadu Rabbitu na laala. Jedhee hamma humna isaa khayrii qofa yaala. Eeggataa jiraata haraamaaf halaala. Namni haqqii qabatee hin jedhamu wallaala. Share godhaa ijoollee mee. Haqqii isaa wal madaala. Laa yastawuuna bakka jedhu sana laala. Akkana wal jaala. Kufriin Share godhaa warri seentanii. Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Nama Rabbi Sabboontu share godhi. Namoonni aseenan ume. Isa jismiin taare hin qabne uffata, qaamni daalachaa'e ita usukkata, Rabbi isaa amanee rasuula jaallata. Warri amma seentan share godhaa. Irra kaa'ee eeggata. Kanaaf jaala mushrika sooressa gabbataan. Boru bal'ifata. Seenaa, seenaa, seenaa warri seentan Nu badhaafte time hin qabu. rahmata keetiini. Share goggodhaat mee jamaa barbaanna, jamaa baay'ifachuun jamaan yoo mee Rabbiin nuuf tolche waan tokko tokko haadha naga raayyaa eera raayyaan qaasan eegale yoomin raayyaan dhiisee beekaa obboleessu. Seenaa haadha shaayee dhugaa sammuu keenya haaromsaati kan nuti waliin haasofnu. Inni wal jeequmsaan dubbii wal irraa gaggatantu hin jirtu. Ahlan jarri keenya, ahlan, ahlan, ahlan. Pirezidaantii keenya anaa dhufu, anaa dhufu, anaa dhufu. Nu beekaa cal jennaan jedhan nu tuttuqaa jedhe namichi. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Share, share, share. Biyya fedhe gosu walitti tokkoomsu, kan luyna jawidoomsu, kan luyna arjoomsu, namticha dhugoomsu yoo galeef yaqiinni. Namicha dhugoomsu yoo galeef yaqiinni jedhe raayyaa abbaa maccaa. Yaa Rabbi, dhugaa keenya nu barbaadi. Dhugaan hin qallatti malee hin cittu. Dhugaan hin qallatti malee hin cittu. Share, share, share. Nu beekaa cal jennaan jedhan nu tuttuqaa jedhe raayyaa abbaa maccaa. Maal jetta? Sirba warri sirbuyyuu nu nyaate, sirba maal sirbinaa miti Rabbiin jara meedhiis baay'ee nu naasofsisina. Pireezidaantii keenya mee nama share share godhaati nama nu seensisa. Seenaa, seenaa yaa ilmaan ayyaa. Dhugaa dubbannee እውነቱን ተናግሮ የመሸበት ማደር jedhe namichi. Dhugaa dubbatte keessa kee toli bawwaattaa deemi, waan taatu hin qabdu waan taateef haqan dhoskin. Mee share share godhaati dubbiin kun ummata addunyaa irra jiruuf, ummata Afrikaa Kibbaa jiruuf nuuf haa ga'u dhaamsa kana. Ummata ganda tokko, saba tokkoof osoo hin ta'in, ummata Afrikaa, ummata Itoophiyaa, ummata Oromiyaa, ummata hunda laallata dubbiin kun waan ta'eef mee share share godha hundinuu። ሁሉንም ነው የምንፈልገው እኛ ዛሬ፣ ሁሉንም እችን መልእክት share እያደረጋችሁ። የሰው ልጅ በኒ አደም ያለበት፣ እኔ እዚህ ጋር ኤኬሌ ማን ማን ብዬ ስም ልጠራና ዘር ልጠራ አልፈለግም። በኒ አደም ያለበት፣ የሰው ልጅ ሰው ሆኖ የተፈጠረበት ምድር ካለ፣ ሐቅንና የአላህን ሐቂቃ ማውጣት የሚፈልግ ሰው ይሄን መልእክቴን በያላችሁበት በአላህ ስም ይዣችኋለሁ። ይሄን መልእክቴን እንድትሰሙኝ ለአላህ ብላችሁ፣ ለአንድ ምስኪን፣ ለአንድ ፈቂር ብላችሁ እቺን ሐቅ ማለት ነው በያላችሁበት ለኛ ሳይሆን፣ ለአንድ ብሔር ወይ ደግሞ ለአንድ ግለሰብ ሳይሆን፣ ለአላህ ብላችሁ ይሄን መልእክቴን እያንዳንዳችሁ በአላህ ስም ይዣችኋለሁ። እቺን ሐቃችሁን እንድትወጡ፣ ሐቅ ናት። እኔ እዚህ ጋር ማለት ነው በኦሮምኛም በአማርኛም እየቀላቀልኩ ነው የማወራው። እዚህ ጋር እንዴት ነው የሰው ልጅ ሐቅን እየደበቀ፣ ሐቅን ሸፍኖ፣ ደም ፈሶ ደም ላይ አንጥፎ የሚቀመጠው? ይኸው እኔ እንጃ ብቻ share አድርጉልኝ። የተወሰነ ሰው ይግባ፣ እጀምራለሁኝ መልእክቴን ማለት ነው። እዚህ ጋር ብቻ በጣም ይገርማል። እስኪ ያደረገ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo, ilmaan hayyaa, bakkuma jirtanutti salaamtaan kiyya qilleensarraa isin haa qaqqabu isiniin jecha, yaada gabaabduu tokko hadha isiniif fudhadhee dhufee jira. Innis mata dureen isaa maal jedha? Waa'ee wallisaa keenya Caalaa Bultumee yookaan goota keenya Caalaa Bultumee jedhee uummanni nurratti faarsaa jirutu, amma immoo isa sochiin ilmoon namaa jechuudha. Sochii ilmaan Oromoo bakka hundaan, ganda hundaan, saba hundaan osoo waliin qoodin harka wal qabatee gumaa dhiiga obboleessa keenya baasuudhaaf sosochaa jiru. Faana nu dhoofsisuuf yookaan immoo nu gongorsuudhaaf jedhanii jechuudha. Yeroo tokko odeeffannoo akka audio wayii, akka nama nuuf bo'e yookaan akka nama mucicha du'e sanaaf yaade, audio gaggabaabduu waraabdanii waraabdanii guruppii adda addaa irratti nuuf facaasuu eegaltaniitu. Innis waa'ee maaliiti? Caalaa Bultumeen yeroo tokko Eertiraa galeera, yeroo tokko Dubaay seeneera, yeroo tokko Keeniyaa seeneera, yeroo tokko jaannamiin azaab jahannamiin seeneera jettanii warri audio adda addaa gara inboxii yookaan immoo guruppii adda addaa irratti nu ergitanu. Rabbiin keessan, Rabbiin isaas hin kalqe. Amantaas hin laallatu, sanyii kee hin laallatu, ganda kee hin laallatu. Rabbii kee sodaadhu. Haqa jiru hin dhoskiin. Caalaa Bultumee gandatti Maammeen ajjeefame sana keessa jira. Caalaan Bultumee, ani yeroo nan bakka kanatti Caalaa Caalaa jedhu immoo warra kaan inni ajjeese illee jechuudha. Faisal, Kaalid, Maammushee moo maal jettan usa Maammushee maali ta'e, Baabaa Abbabbaa Maammush. Inni illee jechuudha bakka tokko hin deemne. Yaa ijoollee Afrikaa Kibbaa jirtanu, yaa Oromoo Afrikaa Kibbaa jirtanu, yaa ilmaan Oromoo, yaa ilmaan ayyaa, dhiigni Oromoo, dhiigni Mahammad kun wallaahi bakka deemteetti jechuudha dhiiga Mahammad kanarra tarkaanfatte diinni kun sirkaa baanaan lafeen goototaa isin qabu. Ammasiin Caalaadhaan jechuudha sanyii Taaddee Birruu jettanii faarsitan kun lafeen sanyii Taaddee Birruu sinaa waraanu, dhiigni Taaddee Birruu sinaa qabu. Yoo dhuguma isin jechuudha Caalaaniif Maammusheen dubbiin akka nu nama afur qofa lakkoofne miti jechuudha. Gara nama meeqa deemaa jirti? Dhiigni Maammee kun jechuudha akka bookkaa kakawwisee roobee, akka cabbii ummata dha'uuf deemaa jirti jechuudha. Ummata dha'uuf deemaa jirti. Ummata mara waliin dha'uu jirti yaa ummata Oromoo. Dubbii kana kan laallatu. Dubbii kana kan laallatu eenyu akka ta'e beektu? Qeerroo South Africa። Qeerroo South Africa። የማሜን ሞት አስመልክቶ የሚመለከተው የኦሮሞ ልጅ ብቻ አይደለም። አፍሪካ፣ South Africa የምትገኙ ማንኛውም የሰው ልጅ ሆነ የተፈጠርክ በምድር ላይ ማንኛውም በኒ አደም፣ በእምነት ሳትለያዩ፣ በዘር ሳትለያዩ፣ በጎሳ በክፍል ሳትጠራሩ የወንድማችሁን ደም ያፈሰሰውን ጠላት፣ የወንድማችሁን ደም ስጋውን ቆርጦ እንትን በሚጥሚጣ መብላት የቀረው ማለት ነው እንድትይዙልን። የዛኔ ነው የኛ እውነተኛ ኢትዮጵያን ገንብተን በፍቅር የምንኖረው። ማንኛውንም ብሔር ብሔረሰብ ይመለከተዋል። ኦሮሞን ብቻ አይደለም። ይሄ ልጅ ምስኪን ነው፣ ሰርቼ ያልፍልኛል። ነገ እንደ ሰው ሆኜ እናቴን ሄጄ ከቤተሰቦቼ ጋር ተጠግቼ እናቴን፣ በጣም የሚገርማችሁ ነገር ነው። እዚህ ጋር በውስጣችን አፍነን ያለነው የዚህን ልጅ ደም ጉራጌ ሳትል፣ አማራ ሳትል፣ ኦሮሞ ሳትል፣ ማንኛውም ብሔር ብሔረሰብ የዚህን የምስኪን ልጅ ደም። እዚህ ጋር ደግሞ የዚህን የምስኪን ልጅ ደም ስል ባለፈው የሞተው የአማራ ወንድማችን ራሱ እዚህ ጋር ወገኔ አይደለም ሳልል ቀርቼ አይደለም። እሱም ወገኔ ነው። የኦሮሞም ልጅ ሆነ የማሜን ደም ብቻ አይደለም እዚህ ጋር እንትን መክፈል ያለብህ። የዛ የአማራ ልጅ ወንድማችን ራሱ ነብሮ የሚባለው እሱም ሞቶ ሳምንት ሳይሞላ ነው ማሜ የተከተለው። የማንኛውም ሰው፣ የማንኛውም በኒ አደም ደም መፍሰስ የለበትም። የማንኛውም በኒ አደም ደመ ከልብ መሆን የለበትም። ስለዚህ የማሜን ደም ለማጥፋት፣ የማሜን ሞት ሞተ ከልብ ለማድረግ ማለት ነው። እያንዳንድሽ እየዋሸሽ ኦዲዮ እየላክሽ እንትና Caalaan achi galee, Caalaan Eertiraa galee, Zimbaabe Caalaan jechuudha. Eessallee hin galle. Warri dhoskitan, warri mana keessa keessanii ከምንድነው የሌባ ምን ምንድን የሚባል ነገር አለ። Warri mana keessa dhoskitanii irra teessanii Caalaa Bultumee jechuudha. Du'a obboleessa keessan tokko irra teessanii du'a yookaan immoo seenaa awwaalaa jirtanu, Rabbii keessan sodaadhaa boor jechuudha. Bakka gaarii bakka ammallee nu gahaa jirti wanti kun. Bakka hin taane nu geessaa jirti waan ta'eef waan kana baasaa. Yoo namni kun, yoo Caalaan mana keenyatti argame Oromoon nun dhiisu yoo jettanii sodaattanii, mana keessaniin halkaniin baasaa ari'adha. Yoo barbaade waraabessi haa nyaatu, yoo barbaade qeerrensi haa nyaatu, yoo barbaade gafarsi haa nyaatu, keefa. Namni jechuudha waan jaallatee hojjeteef karaa itti baasu abbumatu beeka jechuudha. Kanaafuu Caalaan kan jiru Saawuz Afrikaa keessa ganda Maammeen du'ee sana keessatti eeggadha. Yoo bosonni jiraate bosona keessaa nu barbaada. Yoo bosonni hin jiraanne immoo mana nama tokko tokko sakatta'a. Namichi kun awwana mujriima. Jarattiin kun mujriima. Awwana jechuudha. Mana nama tokko seenanii abbaa sanas gorraanii qulfii mana isaarraa fuudhanii manuma sanatti dhokfatanii awwana mana tokko galanii reenfa tokkotu xiraa'aa jira. Jarri kun warra Rabbiin sodaatu miti. Jarri kun warra Rabbiin jechuudha jallisee raasal kawun godhee nurratti ergeedha. Gurbaan kunis walaa maammushee keetii, walaa eenyu keetii, dalagaansaa jalqabaa fi miti kun jechuudha. Namni koorsii qabu irratti waan tokko daddabalee deddeebi'ee kan hojjetu dalagaasaa waan ta'eef koorsii qaba. Koorsii kana immoo waggaa meeqaa leenji'u, yooma leenji'u, eenyu leenjisee, eenyutu ergee, booddee hundi keenyayyuu yoo Rabbiin umrii nu kenne, yoo Rabbiin haqa miskiinaa tokko, dhiiga miskiina tokko hin balleessine ta'e, yoo Rabbi jedhe hundi keenya ijaan arguuf danda'e jirra jechuudha. Gaafa jalqabaas garuu aarii keessa ta'e naamusaan malee dubbataan ture. Du'a Maammee kana kan laallatu Oromoo Jimmaa miti. Oromoo Harargee miti. Oromoo Arsii miti. Oromoo mara. Oromoo marallee osoo hin ta'in sabaaf sablammii adda addaa ilaallata jechuudha. Kanaafuu Caalaan jaallattanuus jibbitanus Caalaaniif Maammusheen ganda Maammeen du'e keessa kan dhoskite Oromoo ta'e, saba biraa ta'e, gurraacha ta'e, adii ta'e, wanti nu dhube hin jiru. Kan nuti barbaadnu Caalaan nu ba'e, Maammusheen qabame ummata irratti jechuudha. Ummata irratti akka Saawudii Arabiyaa namni nama ajjeesee hin ajjeefamu. Fannisaati jechuudha. Eenyunni lubbuun isaa eenyu oole? Inni immoo gorraamee akka daanqootti billitii 12n baaftanii karaatti gattan, inni lubbuun isaa eenyu gadi? Caalaaniif Maammusheen qabamanii addabaabaa irratti fannifamanii, yaa Oromoo jechuudha. Seenaan kun sirkattaa fulaan jechuudha. Keessattuu qeerroo Saawuz Afrikaa. Seenaa kana nu nyaattanii jennaan nuyyuu kanaan booda waa'ee tokkummaa, waa'ee maalii jennee wanti nu dubbannu hin jiru. Mucaan kun erga du'e bultii meeqa? Kun torbeen isaa boori. Maal eegdani? Wanti isin eegdanu maa inni? Maa inni dalagaan keessan? Atis kotu addunyaadhaaf fiigdu, Israa'el si faana fiigaa jira duddubbaa jechuudha. Yaa obboleessu, yaa obboleetti, yaa maal jedhee isin waamu? Yaa bani Adam. Ati duniyaa fiigdaa, duukaa fiigdaa, Israa'el si faana fiiga. Dubbiin dubbiidhuma kan Maammee sana. Dubbiin dubbii kan Maammee sana. Duniyaaf hin cinqamiin. Yoo Rabbi si nyaachise nyaatta. Yoo Rabbi si dabarse si darba. Ati cinqamteef dhiiga obboleessa kee irra tarkaanfatte, yaaboo. Dhiiga obboleessa kee irra tarkaanfatte, kopheen kee sun yoom dhiqama? Yoom qulqullaa? Seenaanoo yoom dhiise? Yoom si dhiise? Keessi kee yoom fayya? Yeroo nu Caalaa, Caalaa, Caalaa jennu waan gandummaa keessa gallee Kaalidii fi Faisaliin dhoskine isinitti hin fakkaatin. Kan Faisal nurka jira, abshir. Kan Faisal nurka jira. Daboon dabo ammanaa jirtu gaafa daboo kooti duutee jedhe namichi. Kan Faisal hin yaadina. Kanaaf jechuudha baay'ee dubbachuu maqaa isa kaasu kan dhiifne. Garuu kan Caalaa immoo waan irra deddeebinee kaafne nutu beeka. Nutu beeka jechuudha. Waan uummanni waan nama darajaatti kennitanii darajaa fooqirra keessanii tokko yeroo inni gadi bu'ee jechuun dhukkantinaa keessa of gatee argitanu. Baay'ee tokkotti mufattu. Kanaafuu warri Caalaa Bultumee Keeniyaa seene, jinnii seene, akkas seene jettanii nurratti oodiyoo adda addaa ergitanii nu dogongorsuu barbaaddanu, duutii Maammee torbee tokkotti osoo hin taane hangan addunyaa kanarra jiru jechuudhaan, akka ijoollee durbaa tokkotti hangan addunyaarra jiru waa'een dhiisuu kootiin jiru jechuudha. Waa'een irraanfachuu kootiin jiru. Akka bokkaa dhufee kakawwisee roobee tokko jechuudha. Sa'aatii tokko keessa uummata jeeqee iyyee roobee ka'ee sanaan booda illim jedhee dhaabbata. No! Wanta akkasii hin jirtu. Waan ifa manaa godha asirratti. Oromoon kamuu goota. Oromoon kamuu goota. Sodaataan Oromoo hin dhalanne ardii irratti. Dhalachuufis hin jiru. Yoo dhalates immoo hin guddatiin. Garuu immoo jimmi goommaan gumaan nyaatu. Jimmi goommaan gumaan nyaatu. Kana jala sararaa baraa. Jala sararaa baraa. Sichi dhiigni yoo gannamu dhiigatu nama danfa. Dhiigni yoo gannamu dhiigatu nama danfa. Kana kan diinni nu jalaa galaafateef iyyuu u'u jenne sammuun keenya nu madaa'ee jira. Kan firri nu madeesse osoo hin ta'in. Kanaaf Caalaa Bultumee baasaa. Caalaa Bultumee baasaa. Caalaa Bultumee baasaa. Isin jala ukoo jala kaa'attanii jirtan. Nun dogongorsin afaan eessaan ba'anni? Hin barri isaa amma malaayikaa wayiiti qochoo qabaa? Eessaan ba'a? Namicha waraqaa iyyuu hin qabne jechuudha. Namichi waraqaa hin qabne akkamitti Dubaayii gale? Namichi waraqaa hin qabne akkamitti Eertiraa gale? Namichi waraqaa hin qabne akkamitti Keeniyaa seene? Situ dugdaan baatee ceesise moo? Moo yookaan immoo maamusheen ammoo warra daangaa jiru warra poolisiidhaa birrii kennee moo dabarsee laata? Maamusheen keessan, ababbaan keessan, abbaan garaa roottoon, haadha minaani gundoon garaasa gundoo godhe jechuudha nurratti. Inni illee jechuudha way gizee adargaalee ushaa miti, oh my God. Waan nama dhibu keessaa jechuudha. Mana beektanii gaafa OBN mana Taaddee Birruu deeme jennaan jaartii isaa interview godhu jechuudha. Jecha jaartiin isaa jette tokko jechuudha. Yoomiyyuu yeroon taa'e kophaa koollee sammuu koo keessaa hin bahu jechuudha. Jarri amma caalaadhaan sanyii Taaddee Birruu, sanyii Taaddee Birruu. Taaddeen Birruu, Jeneraal Taaddeen Birruu yeroo Oromoon tokko qoraan mataa isaatti baatee deemu jetti. Qoraan sana raagatee darbatee tiyyi Oromoon qoraan hin baattu jedhee qarshiitti kenne, dhaqii baradhu jedhee ari'ata jetti mana barumsaatti. Taaddeen Birruu isa kana. Kan nuti beeknu seenaa isaa barraa'ee jiru jechuudha. Kan maatii isaa irraa dhaga'aa jiru. Akka Caalaa Bultumeenni Oromoof du'e malee, Oromoof of wareege malee Oromoon ajjeefne Taaddee Birruu. Kanaafuu gantuuf wololtuu abbaa garaa abbaa farsoo, walaa maamushee keeti, walaa Caalaa keeti, walaa Kaalid keeti, walaa Faayisal keeti. Kan Faayisal isin nurratti dhiisaa, rakkoo hin qabu. Nurratti dhiisaa, rakkoo hin qabu. Sababa isaas waan inni maqaa Faayisaliin kaasuu dhiifne sababa inni Jimmaan ta'eef miti. Jimmaa miti, obboleessa koo tiruu koo maan ta'e. Yakka irratti yakki yakka. Yakki yakka. Wanti isin dhibu keessaa amma immoo waan badaa nama gaddisiiftu goota, goota, goota. Goota jechuun goota Oromoof du'e. Goota jechuun Maammeedha. Maammeen seenaansaa galmee jara Taaddasaa Birruu irratti galmaa'uu ofii qaba. Sababni isaas lubbuu jechuun lubbuu Oromoo tokko hin baasuuf jedheeti kan inni lubbuu ofii wareege. Goota jechuun kana malee goota maamusheedhaa bitamee qarshii meeqaanii caatii waan argeef intinaa qaamee Oromoo tokko ajjeese miti goonni keessan. Yoo akka kana amma goota waan akkanaaf nurratti faarsitan taatanii, goota meeqa qabna nu kan galmeen nu galmeessee jiru. Goota warri isin immoo hadha master plan jedhee isinii sirbee jennaan goota jettanu, Rabbiin rahmataa godhu Usmaayyoo Muusaatiin maalaa jennu. Usmaayyoo Muusaa jechuun afaan Oromoo sirbuu miti. Yeroo afaan Oromoo dubbannaan jechuun jara irratti shaamaanii fi feestaaliin irratti guggubatu sana. Jarri nu jechuun gadadoo sana keessa didanii no jedhanii Oromoof dhaabbatanii, Oromoof sirbanii, Oromoo wallisanii, Oromoof du'anii. Ha? Eebbisaa Addunyaa maala jennure? Yoo Caalaa Bultumeedhaan goota jenne, Eebbisa Addunyaatiin maala jennu? Ha? Usmaayyoo Muusaatiin maala jennu? Rabbiin jannatal furdoos isaa qanansiisu. Caalaa Bultumee jechuun addunyaa lafeen Oromoo meeqa, goonni meeqa irratti wareegame, addunyaa isaa diriirsee, asfaaltiinis karaan isaa tolfame jennaan dhufee irratti asfaaltii irratti waltajjii irratti gadi ba'ee isinii sirbee jennaan goota jettanii, gootni akkasa aan takkaa jechuudha. Ija kootiin hin argine, seenaa hin dubbifne, kitaaba hin dubbifne goota akka kana. Goota jechuun dhugaa dubbadhaa, dhugaa dubbadhaa bakka dhiyeetti bulaa. Waan tokko isinitti himu, goota jechuun nuyi Caalaa osoo hin ta'in, Caalaa jechuun Oromoo galaafatee birri nyaatee isaayyuu saba biraarraa. Goota jechuun Maammee keenya. Maammee keenya, ammallee seenaan kee galmee goototaa irratti nu galmaa'u qoba. Gootota meeqatu Jimmaan keessaa kan galmeen jira, seenaan jaraan galmaa'een jira? Ati immoo jalqaba ta'e seenaa keenya nu galmeessisi jechuudha. Akkamitti Caalaan goota ta'a? Goota jechuun maali? Jalqaba yoo turgumii isaa yookaan meaning isaa hin beekne, dhaqaa fi goota jechuun maa inni dhaqaaf nurraa baradhaa kottaa, namarraa baradhaa kottaa. Baradhaa kottaati, waa'ee gootaa nurratti faarsaa. Nu beekaa cal jennaan gawwaa nun seenaa. Gawwummaa hin qabnu. Gawwummaa hin qabnu. Nuti waa hunda Rabbitti hirkisuu jaallanna. Waa hunda Rabbitti hirkisuu jaallanna. Wallaahi gawwaanis nu keessan dhalanne. Dhalatus hin guddatu nu keessatti gawwaa jechuun. Gawwaan nu keessatti hin dhalanne. Gawwaan nu keessatti dhalatus hin guddatu, achuma du'a. Kanaafuu garuu namni keenya Rabbitti hirkisaa waa hunda. Dhiisaa, Rabbiin mata akkas godhe. Guyyaa isaati. Dhiisaa, Rabbiin waan akkanaati. Nu laman dhabnu. Namas dhabne, Rabbiin hin dhabnu. Namni Jimmaa irra caalaan isaa waan akkanaati. Keessatu jira malee, sabriidha malee, obsa malee, wallaahi sodaan hin jiru. Dhiira keenya osoo hin ta'in shamarraan keenya jechuudha. Shamarraan keenya sodaan qabdu. Dhugaa isinitti hima. Anamma anumti kun, anumti isin na argitan kun jechuun, Caalaa dhufnaa anumatu irra garagala. Wanti isin fiddan nu fidaa. Anumatu irra garagala. Caalaan eenyu? Kan isa caalu iyyuu meeqa dubartiin irra fiigdee albaasaa jirti. Caalaan keessan maa inni? Gootummaa mataa fardatanii fi gootummaan mataa of intinaa jedhanii fi yookaan maayikii qabanii iyyanii fi laa yaabaa bishaan iyyuu bishaan callisu kokkolfaa maal jedha jedhanii nama nyaata. Namni keenya akka kana beektanii cal jedha. Bishaan jechuun si kokkolfalchiisaatu mayyii cal jedhee si fudhatee deema. Namni keenyas akka kan obsee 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 obsisa gaafa over irra taate jechuudha. Tarkaanfisa guyyuma tokko akka namaa sagantaan dheeressu guyyuma tokko tarkaanfisaa itti fufa jechuudha. Kanaafuu warra goota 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 jettanii maqaan taane, gootummaa jalqaba dhaqaati gootummaa jechuun maal akka ta'e baradhaa kottaati, waa'ee gootummaa nutti himaa. Gootummaan nuyi faarayaa miti. Goota meeqa qabna kan seenaan isaan galmaa'in, seenaan isaan dhokatee jiru? Kanarratti hin dhaabaa waa'ee gootummaa. Yoo didan immoo goota sanyii Taaddee Birru. Taaddeen Birru Oromoof du'e malee Oromoon ajjeefne. Taaddee, Jeneraal Taaddee Birruu fi gurbaa si farsoo si intinaadhaa jettee caatii birrii 100 jettee anan kadhattu. Anan kadhattu, kushinaa arabaa hojjedhe tan si ergaa. Wallaahi laazim si lubbuu obboleessa keenya tokko baasuu keerra na kadhadhu, kotu messenger akka ijoollee Dubaay irraa kadhattu. Siif ergina. Nu sinumaayyuu ijoolleen biyya arabaa Oromoof jiraan nama takkaa ofiif jiraannee hin beeknu. Namaaf jiraan malee takkaa ofiif jiraannee hin beeknu. Anuu si fanee ergaa jechuudha waan maamusheen sii kenne sana. Marzii nyaadhu ilmoo, marzii ilmoon namaa nyaanne nyaadhu, ati of nyaatte saree. Sareedha kan of nyaattu. Ati sareedha malee namaa miti. Yaa Caalaa Bultume, yaa maamusheen sila afaan maaliitiin hin arrabsa, yaa uummata Oromoo? Maamushee afaan maaliitiin hin arrabsa? Inni arrabamus tuqamus hin qabu. Isa arginaan takbiiraa jedha mataasaa, Allahu akbar jedha mataasaa irraa kaasudha. Kana gantuu Faisal akkuma isinitti himeen jalqaba kan Faisal irratti dhiisa. Kaalid isa jettanu Maamushee Caalaa Bultumee ilaa qeerroo South Africa, yoo dubbii kana dhiiftanii, akkuma jalqaba isinin jedhe, lafeen Taaddee Birruu, lafeen Jeneraal Waaqoo Guutuu, lafeen Jaarraa Abbaa Gadaaf lafeen Elemoo Qulxuu isinaa qabu. Dhiigni jaraa isinaa qabu. Seenaarra seenaan isin hin dagatiin. Waa dubbii kana nuu baasa. Lafeen gootota isin hin gadhiisin, marga lafarraa ta'e isin qabu. Warri miidiyaa immoo jeezaa keessan nyaadhaa. Oromoon martuu isin irratti dubbatee fixeera. Warri miidiyaa Rabbiin jeezaa keessan isiniif haa kaffalu malee wanti nu jennu hin jiru jechuudha. የት ይደርሳል ተብሎ የተጠበቀ በሬ ልኳንዳ ወድቆ ተገኘ jedha Amaarri yeroo mammaaku. Nuti nama akka abbaa ofiitti abdatanii hanga wasiilaa nama hanqata jedha Oromoon immoo haala mammaaku. Hai, maal yaa uummata Oromoo? Walaa miidiyaan gurguddaan nuti ija keenya gurra keenya jennu, wala miidiyaan xixiqqaa, wala miidiyaan maali, nuti si akka kanatu kushinaa namaa keessaa bahee uu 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 jedheetuma sagalee keenya uummata dhageessisee malee miidiyaa isa kamtu gadi bahee waa'ee Maammee kana dubbate? Almallee jechuudha ukkaamsitanii irra teessanii maal jedha gaazexeessaa eenyu jedhamu sun, hin wacinaa, wacuun faayidaan qabu, wacuu miti, nu simbira miti. Jaallannee noocine ganaa sichi wacna. Nu qofa miti immoo kan wacu, ummata wacuuf jira. Ummata wacuu jira. Wanti mana tokko dhadha'ee mana ollaa dha'uu sinniisu waan ta'eef. Daboodha. Daboo waan taateef dubbiin kun hundi keetiyyuu wacuuf jirta. Garuu ummata ganda maraaf, ummata kutaa 11fen wanta kan amaanaa maqaa Rabbiitiin amaanaa isin kadhadha jechuudha. Kadhaadha kun dhiiga mucaa kana dhiifnaan lafeen goototaa isin hin dhiisin. Mucaan kun kan du'e Jimmarraa qofaa miti. Mucaan kun kan du'e ummata Oromoo maraarraa hiddisaa kan cite jechuudha. Caalaan kan ajjeese Mahammadiin qofa osoo hin ta'in Kaalidii manyuun eenyuun kamaaliin ummata hundaa ajjeesee deeme jechuudha Caalaanii fi Maamusheen. Gootni isaa Maamusheen jechuudha, abbaan birrii rakkoon qabu. Takka bishaantirraa, takka minaantirra. Takka bishaantirra, takka dhakaatirra jedha Oromoon. Maal jechuudha? Amma jaran nu ajjeese, borummoo Allahu alam. Dubbii yoo amma harka maanguddoo galchaa, kaameera maannoo, viidiyoon akkas, viidiyoo keessan nu haajaa hin qabnu. Viidiyoon keenya Rabbiin tokkicha haqa keenya kan baasu jechuudha. Nu Rabbii keenyatu jechuudha haqa keenya nu baasa. Walaa viidiyoo keessanii yoo barbaade 5000 hin bittani miti Naayijeeriyaa irraa. Geessaati caalphaasii baasaatiin waltajjii irratti miliyoona 5n gurguradha. I don't care. Nu ragaan keenya walaa viidiyoo keessan, walaa miidiyaa keessan, walaa ummata osoo hin ta'in Rabbii tokkichatu jechuudha. Akkuma namni jedhu, ummata Oromoo keessattuu dhiiga mucaa kana Rahmaanumatu kaffala. Waa'ee keessanii, waa'ee maalee isaa, walaa viidiyoo keessan otoo jechuudha. Mucaan kun utuu ganda biraarraa, bakka biraarraa du'e, viidiyoon qaata maxxanfame. Qaata addunyaa mara, Aljaziiraarra, maalirra, BBC, maal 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 qaata waliin geessan. Garuu immoo hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Nuti jechuudha miidiyaan kun keenya, namni kun keenya, hanga qabnu waan qabnu itti fiffiigne jabeeffachuu dhaabuu, diinaan kokkee wal qabne isa isatti duulutti duulaa nama meeqaan wal fixa kan nu dhaabne jechuudha. Hadha du'a mucaa keenya irratti akka qoosamu miti. Akka du'a mucaa keenya irratti callifamee qoy qulqulleessine dhaqnee dhufnee isin kan isin qulqulleessitan eessa deemtanii? Bishaan intina bahara keessa dhiqxaniiti moo kan isin qulqulleessitanii dhuftan? Eessa keessa isin qulqulleessuudhaaf, micuudhaaf, dhiiga santinaa jedhe kana qulqulleessitanii dhuftanii nutti himuufi isa qabaree dhufeetti du'a himan jedhan? Nu yoo taane rakkoon qabu. Waa hunda nu keessa jira. Garaan wanti inni hin danda'in hin jiru. Garaan wanti inni hin danda'in Rabbiin jechuudha. Waan ummata namaa, ummata bani adamiin kana tolche garaa bal'iseetti kennee jira. Waa hunda danda'ee qabata jechuudha. Kanaafuu warri miidiyaa galatoomaa. Jeezaan keessan kanumaan ba'u. Nummoo yeroon kana jedhu ummanni bakka biraa, Oromoon ganda biraa, Oromoon kutaa biraa, Rabbiif jecha ummata miskiina, ummata garaansaa bal'aa, ummata jaalalaa kana faana dhaabbadha, ummata Jimmaa. Nuti amma jechuudha hanga wanaa miidhamneerra. Nama kana of amanuu, nama kana jaallachuu, of caalchifne nama namaa yaaduu. Amma garuu maal taane? Akka nama waa tokko hin beekne, akka beekaa tokko achi ganda ummata sana keessatti hin dhalanne maa gawwaan hin jedhani. Bar koomantii keessa ummata gawwaa kana ilaala, ergaa biyyi filatame maal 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 koomantii keessa guyyaa guyyaa maqaa keessan koomantii dura si wajjin hin qabeen jira gaafa Rabbiin guyyaa kana dabarsee dubbachuudhaaf. Ummata Jimmaan kana gargaaraatiin nu miidiyaa dhaabbachuu barbaanne. Miidiyaa keenya ta'e. Garuu immoo miidiyaan kun gandummaa labsuuf osoo hin ta'in ummata Oromoo bilisoomsisuuf, ummata Oromoo bilisoomsisuuf, Oromiyaa bilisoomsisuuf kaayyoo isaa kan kana irratti dhaabbate miidiyaa tokko of danda'e uummanni Jimmaa dhaabuu qaba. Uummanni Oromoo kutaan biraa nu gargaara. Gandummaadha, jarri kun maraatanii maal jettanii nu arrabsina, dhugaa dha'ee maraannee jirra. Waan baay'eetu nurratti deddeebi'ee jira. Waan baay'eetu garaa nu madeessee jira. Duuti mucaa kana nu madeessee jira. Ijoolleen baay'ee nu jala miidhamtee jenna, kan miidiyaan jechuudha barreeffamaan illee reenfa jira nu maxxansee hin jiru. Guddaan isaa, xiqqaan isaa. Teessumarraa ol ka'in galatoomaa isiniin jedha. Maaliif? Rabbiin jechuudha beekumsa ilma namaatiif ol qixxeessee hin kennu. Tokko mataasaa gam tokko qofaan yaada. Kaan immoo mataasaa guutuudhaan yaada. Kaan immoo kan immoo mataas hin qabne bakka biraatiin kan yaadus jira. Jara kana hundaan galatoomaa jenna. Nuti ijoolleen Abbaa Jifaar, dhiifa manaa godhaa, warri biyya biraa, warri bakka biraa, isin jibbeeti miti. An jibbaa ilmoo namaa miti, jibbaa haywaanaa illee hin qabu. Ilmoo namaa warra bani Adam ta'e ardii kan irratti kalqame, ilma Adamiif Hawaa, namni wanti hin jibbu hin jiru. Garuu yoon kana jedhu ijoollee Abbaa Jifaar, ijoollee shanan Gibee isin jedhu, garee tilaamaan miidiyaa nuuf uumaa. Miidiyaa nuuf uumaa, silaa wanti nu jechuudha. Ilmoo namaa wanti inni dhadhabu hin jiru. Dhakaa mataa isaa irra feetu dhakaa sana baadhatee deema jechuudha. Miidiyaa uummanna. Mee jechuudha nullee akka namaa mee Rabbiin reeffa kanumaan nuuf haa dhaabu. Maammeen illee jechuun seenaa nu galmeessee deemee jira. Yoo namni seenaa isaa galma seenaa goototaa irratti nu galmeessuu dide, onnee keenya keessatti galmaa'ee jira maammeen. Yoomuu nu keessaa hin baane jechuudha. Godaannisa hin fayyine nurratti gatee deemus illee, ummata Oromoo jechuudha. Ummata Jimmaa qofa osoo hin ta'in, ummata Oromoo mataa ol qabachiisee jira jechuudha. Oromoo kan nuti beeknu, kan ilma namaa kan Rabbiin uume akka kanatti of ajjeessa jechuudha. Ummata Jimmaa baruudhaaf yoo barbaadde, namni du'a Maammee kana irratti barumsa baay'ee fudhachuu dandeessa. Du'a Maammee ilaalaa, subhaanallah. Birree walaayitichi kun wala tiruu namaa afaan qalee karaa intinaa sana irratti tiruu namaa afaan gurguree afaan kalee namaa gurguree wana beekte intinaa waan hawaa keessa deemaa jira qabeenyaa keessaa jechuudha. Isuma gadi baasee dhaqi ilma namaa ajjeese. Mucaan sun birrii sana fudhatee biyya isaa galuu danda'a. Akkuma caalaa konkolaataan bitamuufii danda'a bar laa jedheen Oromoon nyaadhu birrii jedhee lubbuu isaa dhabe jechuudha. Goota jechuun, Oromoo dhugaa jechuun kana. Sanyii Taaddee Birruun gantutti miti. Gantutti abbaa garaa. Haadha intinaa maanna'u bargariif intinaa nyaachuudhaa farsootti dhuguudhaa jettee ilma Oromoo tokko kan isin ciccirtee ija keessaa baaftee, yoo Rabbi jedhe, yoo ummanni bakka biraa Oromoon kutaa 11 dubbii kana callisee irra taa'ee tarkaanfate jechuudha. Numatu sii baasa. Dhugaa. Numatu sii baasa yaa warra gantu, warra maamushee, abbaa ilmaan maamushee. Ilmaan maamushee. Maamushee wajjin inni intinaatti galtamoo maqaan isaa biyyi isaa eessuun inni biyyi maantinaa kun wasaayinaa moo wasaayinaa wasa muka yaabdus ni yaabna, lafa lixxus ni lixxa ni lixxa si faana jechuudha. Garaa haadha keetti immoo karaan deebitu hin jiru. Kanuma dubbiin dhooskitanus awwaaltanus fayyaa isaa feestaaliin maraa awwaalaati. Gaafa Oromoon dubbii kana irraanfate baasaa boolla sana keessa. Wallaahi, wanti isin keessattuu immoo jara ajjeesee dhokate irraa warra dhoksee mana keessa kaa'ee Rabbi isiniif haa na'u. Dhaamsa kana bakka hunda share godhaati naagaa. Warra ajjeesee dhokate irraa warra nama ajjeese sana mana isaatti dhokfate, South Africa, uummata Afrikaa Kibbaa isin laallata dubbiin kun. Dubbiin kun owwana jechuudha. Ijoolleen kun namni lubbuu qabu, namni du'a mucaa kana arge, ijoollee kana yoo dhuguma inni namummaa sammuu qabaate manatti ol galchee ijoollee sana mana kaa'an jedhu waani. Yookaan isuma mana sana dhaqanii suuqii wayitu taalanii dhuma isuma abbaa suuqii sana galaafatan yookaan suuqii sana keessaan qullafanii taa'anii jiru ta'a. Caalaan waan akkanaa hin godhu jedhamee hin yaadamu sichi. Caalaa jechuun bineensa. Bineensa beektanii, bineensa keessaa yookaan foon ofii deebi'ee nyaatu maan saree malee. Sareen yeroo tokko tokko mucaa ilmaan ofii akkamitti eeggatti? Kun bakki inni itti dhalatees, bakki inni as nu keessaa ba'ees silaa Rabbiin haa beeku. Kanaafuu uummata Oromoo waa'ee mucaa kanaa, warra goota goota goota, warra Minilik jettanii faan suuraa nama du'e irratti maxxansitan, Minilik homaan hin goone. Yeroo gocha keessan ilaaltu inni homaan hin goone, dalagaa namicha sana dhoskitan jechuudha. Sichitti ijoolleen Jimmaa, ijoolleen Shanan Gibee garee ijaaraa. Nuti garee ijaarree jirra. Warri garee ijaaramuu barbaadani gara keessaatiin kottaa na qunnamaa. Garee ijaarree jirra jechuudha. Nus akka Shanan Gibeetti miidiyaa ijaarranne, miidiyaa keenyaan ijoollee keenya insha Allah immoo jechuudha. Insha Allah reeffa miti kan miidiyaa keenya irratti gabaafnu jechuudha. Bilisummaa Oromoo. Bilisummaa Oromiyaati kan miidiyaa keenya irratti gabaafnu. Du'a keenyas nun gabaasina, gammachuu keenyas nun gabaasina, cidha keenyas nun gabaasina. Hamganaa jirtu gaafa daboo kootii duute jedhe namichi. Isin isa kana waa'ee du'a mucaa kana nu dubbachuu dhiiftanii, waa'ee biraa, waa'ee Alaamuddin isa quufee Suudii keessa biyya abbaa isaa keessa ciisu nu irratti dubbattan. Nuti waa'ee warqii yoom rakkane? Kun kushinaa arbaallee hojjedhee warqii yoo barbaade rifeensa koo tokko tokkotti bitachuu danda'a. Warqiin yoom na dhibe? Kan garaa malee kan maqaa yoom na dhibe jedhee waraabessi jedhan. Kanaafuu kanumaan nurraa dhaaba. Ijoollee keenya gurmaa tokko ta'a. Hanga yoomitti namaaf jiraattu? Hanga yoomitti namatti hirkattee jiraattu? Hanga yoomitti kan isin dhadhaa nama nyaachiftanii dhagaa fi nyaattanu? Isin ga'a, of baraa, dammaqaa. Hanga namni nu jaallatu, hanga namni nu kabajaa nu kennu, hanga namni nu jiru Maammee irratti arginee jirra. Maammeen nu jechuudha. Namni seenaa isaa nu dhoskee dhiiga isaa irratti tarkaanfatee dhiise, nu seenaan isaa yoomillee jechuudha kun as keessa nu seenee jira jechuudha. Seenaa yoomillee hin dhokanne waan ta'eef warri. As ba'anii gumaa kaffalee gumaan barbaannu. Mucaan maal lubbuu isaa jechuun addunyaa, uummanni addunyaa irra jiru gurmaa'ee qarshii miliyoona 1 1 baasee lubbuu Maammee sanatu nu deebisuu danda'e, nutu hin baafna. Qarshii gumaa keessanii maal keessanii hin barbaannu. Kan nuti uummata irraa barbaannu kalaama keessan, kalaama Oromummaa, kalaama Islaamummaa, waan gaariidha kan isin irraa barbaannu malee qarshii mee uummanni Oromoo miliyoonni 54 walitti buusi, lubbuu Maammee sanaaf ija caalaan keessaa baaseen kan sana nu bitaa. Lubbuu isaa nu deebisaa mee. Gumaa isinitti fakkaata? Isin qarshii lakkooftanii fiddanii jennaan inni guma hoo hin beektanuuf, namni hin beekne hin madaane. Abbaa Maammee hin beektanu. Abbaa Mahammad hin beektanu. Abbaa Mahammad hin beektanu. Tu duuti mucaa kanaa biyya keessa ta'e abbaa isaa hin beektanu jechuudha. Ilmoo isaanii osoo hin taane saree ollaa irratti illee nama hin dhiisanu. Qeeransa. Ilmi isaanii illee qeeransa kan ta'e abbaa qeeransaa, maatii qeeransaa irraa dhalateeti jechuudha. Maal godha garuu kan du'een ka'u? Abbaa isaa osoo beektanii waa'ee gumaa dhiiga kanaan dubbattan. Abbaa caalu, maatii caalu qaba gurbaan. Garuu immoo inni gadadoo, jireenya gadadoo isinuma biyyaa oofee baase kanatu isas biyyaa oofee baaseetiyyi biyya ormaa keessatti du'a saree ajjeesise ilmoo miskiina tokko jechuudha. Ha? Gurbaa waa tokko hin beekne, garaa qulqulluu, akkuma bifa isaa ilaaltanu gawwaa fakkaateen sanaa jedhu kun mucaan sammuu bilchaataa, maatii bilchaataa keessatti, qe'ee bilchaataa keessatti dhalateeti kan guddate. Du'a mucaa sana irratti qoostan isin ammaa asirra teessanii argaa keessan miidiyaa nu uumaa. Ijoollee Oromoo, ijoollee ganda bira, kutaa bira nu faana dhaabbadha. Yeroo naan miidiyaa banannaa, miidiyaa dhaabbanna isiniin jedhu gandummaa yaadee miti ani. Jibbaa uummata Oromoo qabaadhee miti. Garuu nus bakka hanga dandeenye nama jechuudha, jireenya keenya gaariis ta'e badaas ta'e gadi ba'ee addunyaaf nu lallabuu uummachuu qabna. Nu faana dhaabbadha. Hanga yoomitti tokkummaan keenya bakka kamitti nuti kan waliif falmaa jirru? Mee warri, astagfirullah, garuu warri miidiyaa maqaan wanti isinii baasu dhabe, maqaa waan inni isinii jedhee isinii moggaasu dhabe, galatoomaadha. Afaan keenya keessaa ammas taanaan jechuudha. Afaan keenya keessaa, dalagaa keenya keessaa waan badaan argattan. Wanti isin waan badaa nu irraa argattanu hin jiru. Isa khayrii nu hojjettanis, sharrii warra nu hojjettanis, galatoomaa, jezaa keessa Rabbi biraa argadha. Qeerroo South Africa, warri gantuu immoo qeerroo wajjiniin makattee jirtu Oromoo taate Oromoon ala. Waan achi teessanii sagalee adda addaa gara garee adda addaatiin Oromoo Jimmaa fakkaattanii nutti ergitanu of eeggadha. Of eeggadha, of eeggadha. Inni Dubaayii galus bakki addunyaarra Oromoon dhabamtee hin jirtu. Keeniyaa galus bakki Oromoon dhabamtee hin jirtu. Eessallee galu bakka Oromoon dhabamtee hin jirtu. Kanaafuu kiyyoo keessa gala. Kiyyoo beektanii miti? Kiyyoo ergasii masaraa Abbaa Jifaar keessatti rooga meeqaan akka kana kiyyoon kiyyaame jennaan hattuun qe'ee sana keessaa hin baatu. Akka jarri keenya seenaa nutti himanitti. Kiyyoo kiyyaanee jirra jechuudha. An xalaxalameetuma miilli isaa tokko addunyaa irratti argitu. Kiyyoon bakka hundaa. Abbaan barbaade gara miseen jiraan dhuftee waan barbaade naan jedha. Giroo keeti. Wanti fidduu hin jiru. Wanti fidduu hin jiru. Duutii kana caalaa hin jiru. Dhuftee na sodaachisuun barbaadin. Sodaachuu miti, warra sodaate keessatti hin dhalanni. Sodaataan ganda keenya keessa yookaan ollaa keenya keessa hin jiru. Nu keessaas hin dhalanne. Na sodaachisuun yaadina. Akkas goote, ati akkas taate, kottu naa ግጠመኝ የፈለክ ማንንም እኔ የምፈራ ሰው አይደለሁም። Sodaan nu keessatti dhalatee hin beeku. Warri naas bokkoo barbaaddu immoo, warri immoo maqaa jijjiirate waan isin dhibu, ammuman ammaan kana toon liveiin seeniin duratti mucaan tokko jechuudha. Maqaa biraatiin dhufe natti kakate, naan naan jedhe keem deebi'ee nagaa ta'e wal barraa maal maal. Ani immoo waan si dhibu waan akka kee miti, aan beektee akkana argitu kanatti akkan iyyuu kana sitti hin fakkaatiin. Kennaan nu kennamee jira, beektee waa hunda beekaa callifna malee. Achumaan deemas nama akka keetiin wal baruun barbaadu jennaan dhaqee immoo maqaa jijjiirratee dhufee, beekte, sakandii keessatti dalagaa galuuf wal barnoota gaarii isan arrabsaa jiru, waan nama dhibu isan arrabsaa jiru, wal barnoota gaarii dalagaa galuuf deebi'een dhufa naan jedhe, sakandii tokko keessatti maqaa jijjiira. Amma liveii jala seenee abbaan sun jechuudha. Barreeffama isaaf maqaa isaa sitti maxxansu nan maxxansa, garuu immoo yoo maxxanse sodaa sitti fakkaata. Eessa jiraatte, aan haajaa kee hin qabu yaa bani adam. Garuu jaalala, kabaja, tokkummaa uummata Oromoo uumuudhaaf kanaan na biraa kabajaa argatta, waan gaarii argatta. Garaa na sodaachifte, haasaan harkaa fudhatte, na gowwoomsite, sichi sodaan nu keessaa badde. Sodaan lubbuu Maammee wajjin nu keessaa badde. Kabajaanis isin jettanu kunillee miidhaan nurra ga'e kanaan nu keessaa deemee jira. Dhiifama naa godhaa. Kanaafuu warra Shanan Gibee, warra Shanan Gibee, ammaan booda rafiitirraa ka'a. Yoo raftanii achumatti argitanii birdi libsii isin irratti uffisee tana waa biraa keessa seena. Kaa wal kakkaasaa, garee uumaa, kottaa gara keessaatiin na dubbisaa. Wanti dhufu hin jiru. Kana caalaa namni jechuun Maammee qofa miti kan isin keessaa ajjeese. Hunda keenya ajjeesee jira. Yeroo amma nu iyyinuuf arraba keenya argitanii waan jirran isinitti hin fakkaatin. Hin jirru nuti. Hin jirru, garuu namni lubbuun keessa jirtuuf arraba lallaba malee nuti hin jirru. Nuti hin jirru, duunee jirra. Nu ajjeeftanii jirta. Akka keessa akka Rabbi jirra malee akka keessanii hin jirru. Nu ajjeeftanii, ija keenya nu keessaa baasiftanii, nu mummurtanii, ilma namaa banii adam tokko onnee isaa garaa isaa irraa kaaftee hanga mormaatti akka jaakkeetti bante kaate, morma isaa kan akkasitti isallee ukkaamsite jechuudha. Walaa miidiyaan immoo gaa yeroo tokko dhengada gaafa awwalanuu asii yinee jennaan ol gadi bahee gabaasa du'a Maammee kanan ta'a. Inni amma waan inni roommisu tarii caalaan miila isaa jala jira natti fakkaata. Ila yeroo gabaasuma sana dubbisu akkas godhate. Nun dubbisinaa, nuuf hin himinaa. Nu Rabbiin tokkicha haqa keenya nuuf hima. Rabbiin tokkichatu waa'ee dhiiga keenyaa falma. Hin falminaa, hin falminaa, hin falminaa. Ani ammas taanaan qeerroo South Africa laallata dubbiin kun. Jaraaf jara qofa. Wanti bakka biraa, wanti maali maali jettanuu afuuftanuu, isin hojii keessan hojjetadhaa, maasha keessan, salary keessan lakkaayyadhaa, isin hin laallatu. Kan hin laallatu qeerroo South Africa keessa. Yoo gurbaan gantuun kun, yoo Maammusheen, abbaa Maammushee fi ilmoon Maammushee kun isin hirkaa baatee, isinuu hin jirtanu. Isinuu fayyaa duutani. Isinuu fayyaa duutanii isiniin hin jedha. Mucaa keessa nuu qaba. Mucaa kana nuu qaba. Oromoo Jimmaa qofa miti kan laallatu. Oromoo kutaa 11, sabaaf sablammii achi keessa jiru. Wala Amaaraa, Oromoo, Guraagee, maal maal, eenyuun maqaa dhahee hin barbaadu. Attaa jechuun uummata South Africa, warri afaan jaraa beektan afaan jaraatiin nu dabarsaa dubbii kana. Uummata kana hunda laallata waan ta'eef, jara kana warra mana dhokatan, mana shakkitan yoo jiraate, dhaqaati boombiitti darbadhaa. Abbaan haqa boombii darbatame keessaa yoo qadaan isaan hin geenye hin ba'a. Rabbiin ofii isaatii yeroo waan tokko godhu layyita himataa jedha warri du'aa godhu። አላህ ለይቶ ነው የሚመታው። እዛው የተጠረጠረበት ቤት ግባና ቦምብ ወርውር። ሀቅ ያለው ሰው፣ ከዚህ ተንኮሉ ነፃ የሆነ ሰው ልቡ ይተርፋል፣ ነፍሱ ይተርፋል። Sorry፣ እና ምንም የምትፈሩት ነገር የለም። እዛው የጠረጠራችሁ ጫላን hin baane፣ ጫላ አልወጣም። እዛ አካባቢ የማሜ ጓደኛ የሆናችሁ፣ South Africa ላይ የምትገኙ የኢትዮጵያን ብሔር ብሔረሰቦች፣ South Africa ላይ የምትኖሩ፣ ስለማሜ ምስጢር ስለማሜ ማንነት የምታውቁ፣ ጫላ ቡልቱሜ አለ የሚባልበት ቦታ ግቡና ቦምብ ወርውሩበት። እዛ ያለው ንጹህ ከዚህ ተንኮልና ሴራ ነፃ የሆነ ሁሉ አላህ ነፃ ያወጣዋል። ምንም የሚደርስበት ነገር የለም። ለዛ አትነካኩን፣ አትነካኩን። Goota koo, goota koo, maal koo, Sanyii Taaddee Birru, Maammee koo, Sanyii Taaddee Birru, ilma Abbaa Jifaar, si gootni nuyiif baguma warra jaalalaa kan baguma abbaa Oromoo sana ajjeeftee maqaa nu nyaatiin, baguma mucaa ajjeefamuu jedhe sana ajjeeftee jechuudha. Sila numti jechuudha, anumti kun Oromoo maal jedhen ija keessa ol ka'ee ilaala jedhe. Ummata bani adamiin akkamitti ol jedheen ummata laala? Sila alhamdulillahi rabbil alamin, ummata naamusa qabu, ilma Rabbiin jechuudha. Addunyaa kanarratti illee akka Rabbiin maqaa kee kana tolchee, akiraatti illee akkuma sana Rabbiin jireenya kee jechuudha jannatal furdoosiin keessa si haa kaa'u. Maammee maqaa nu tolchitee deemte, maqaa nu tortee deemte, mataa keenya ol nu qabachiiftee deemte. Ofii keetti illee badduus, keessi keenyas madaa'us, baguma ilmi Jimmaa tokko sidaa maqaa Minilik jedhanii maal jedhanii nu baasanii jiru sidaa jechuudha. Waan biraa jettanii maqaa nu baaftanii turtan. Garuu immoo alhamdulillahi rabbil alamin, warra jaalalaati nuti, warra waa hunda Rabbitti hirkisee dhiisu kanumaan nu bara. Warri seenaa Jimmaaf maalummaa Jimmaa beekuu barbaadanii du'a Maammee kanarratti isinii gala. Kamiifuu ergaan hadha fudhadhee dhufe warra South Africa laallata. Sagaleen taanee nutti hin ergina, nurraa dhaabbadha. Caalaa Bultumee kunoo torbee gara erga mucaa ajjeese nu baasa. Bakka shakkame sana dhaqaati boombitti nu darbadha. Dhoosaa, wanti dhufee hin jiru. Maammee nu du'eera, abbaan nagaa, abbaan jaalala. Nagaan naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, kanumaan hin xumura. Nagaan naa tura.